Ashamaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota qaroo miidiyaa oduu fi odeeffannoo kennaa walitti deebineetiin jirra. Hanga xumuraattiin waliin akka turtan isin affeera. Qaroo miidiyaa laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun yaada keessan karaa koomentiin biraan ga'uun dagatina. Hanga xumuraatti oduu keenya dhageeffadha. Boba'aan litira 28 seeraan ala gurguramuuf qophaa'e to'annoo jala oolu biiroon daldala naannoo Tigraay gabaase. Naannoo Tigraayitti boba'aan litira 28 seeraan ala buufata irraa fe'amee qabamuu isaa Daayirektarri olaanaan dhaabbata daldala naannichaa obbo Guush Walda Gariimaa himaniiru. Walumaa galatti baatiiwwan sadeen keessatti boba'aan litira miiliyoona 27 fi 500 gara naannichaatti galuu himanii beenzilii litira miiliyoona 6 akka seenes dubbataniiru. Haa ta'u malee obbo Guush boba'aan ammallee dhufaa jiru gahaa akka hin taane dubbataniiru. Itti dabaluunis namoota dhuunfaa fi seeraan ala gurgurtaa kana raawwachaa turan akeekkachiifni kennameefii jira jedhan. Itti dabaluunis dhiyeessiin boba'aa naannicha seenuu xiqqaa ta'us hawaasa fayyadamtootaaf akka qaqqabu tattaaffiin taasifamaa jira jedhan. Daldala seeraan alaa ittisuuf ammoo qooda fudhattoota hunda waliin dhimmicha irratti mari'achaa jiraachuu dubbataniiru. Dr. Girmaa Amanteen ministeera muummee itti aanaa Rippaabilik Cheek waliin mari'atan. Ministeera qonnaa Dr. Girmaa Amanteen ministeera muummee itti aanaa Rippaabilik Cheek Mariyaanaa waliin mari'ataniiru. Dr. Girmaa Amanteen Itoophiyaatti misooma qonnaa qamadii, maaddii guutuu fi ashaaraa magariisaan bu'aa argame ilaalchisee ibsa kennaniiru. Oomishaa fi oomishtummaa caalmatti guddisuu fi mootummaan Itoophiyaa Rippaabilik Cheek waliin hojjechuuf fedhii qabaachuus dubbataniiru. Ministeerri muummee itti aanaa Rippaabilik Cheek Maariyaan Juurkaa gama isaaniitiin hojiilee misoomaa Itoophiyaan hojjechaa jirtu dinqisiifachuun biyya isaanii dhiyeessii teeknooloojii qonnaa fi misoomaa beelladaa irratti mootummaa Itoophiyaa waliin tumsaan hojjechuuf murannoo qabu himaniiru. Jilli Maariyaan Juurkaan waliin durfamuu meeshaalee qonnaa tiraaktaraa fi giddugala qindeessa meeshaalee qonnaa mooraa koorporeeshinii hojiilee qonna Itoophiyaa keessatti argamu daawwachuu ragaan ministeera qonnaa irraa argame ni agarsiisa. Naannoo Somaaleetti daa'imman 450 ta'an talaallii akka hin fudhatin waajjirri fayyaa naannichaa beeksise. Naannoo Somaaleetti daa'imman umriin isaanii waggaa 5 gadi ta'an 450 ta'an talaallii akka hin fudhanne waajjirichi ifa godheera. Itti aanaa hoogganaa waajjira fayyaa naannichaa obbo Mahamud Muhammad sababni daa'imman kunneen talaallii akka hin arganneef taasisan keessa jireenya hawaasaa socho'aa waan ta'eef jedhan. Kanaaf itti aanaan itti gaafatamaa kun waajjirichi talaalliin daa'immanii umriin isaanii waggaa 5 gadi ta'an akka dhaqqabu gochuuf karoora addaa qabanii deemaa jiraachuu himaniiru. Kanarraa kan ka'e tajaajilli talaallii buufataalee fayyaa fi buufata fayyaa irraa fageenya isaanii irraa kan ka'e dhaqqabamaa dhabuu isaa himaniiru. Tajaajila lammiilee fi immigireeshinii hanqina iftoominaatiif komii uummataaf saaxilame. Dhaabbilee biyyattii yeroo ammaa komiiwwan garaagaraa irratti dhihaachaa jiran keessaa dhaabbanni tajaajila lammummaa fi immigireeshinii isa tokko yommuu ta'u, komiiwwan dhaabbaticha irratti ka'an keessaa kanneen akka yeroo barbaadametti ariitiidhaan tajaajila barbaadan argachuu dhabu, daballii gatii tajaajila humnaa olii fi dhimmoonni rakkoolee bulchiinsa gaariitiin wal qabatan gurguddoodha. Keessattuu yeroo biyyattiin cabiinsa dinagdee ishee mudate keessaa bahuudhaaf tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhachaa jirtutti sababoota garaagaraa dhiheessuudhaan dhaabbilee uummataa daballii gatii iftoominaa hin qabne taasisan keessaa dhaabbanni kun isa tokko ta'uu himaniiru. Manni maree bakka bu'oota uummataas raawwii hojii tajaajila lammummaa fi immigireeshinii bara 2017 kurmaana tokkoffaa tibbana qorateen dhaabbatichi rakkoo fayyadama faayinaansii galii elektiroonik viizaa irraa walitti qabuun wal qabatee baay'inni tajaajilamtoota ragaan dhaabbatichaa ibsuuf kan ministeerri teeknooloojii fi innoveeshinii agarsiisu garaagarummaa qabaachuu sababa kanaanis baay'inni doolaaraa e-viizaadhaan walitti qabamee rakkoon kan qabu ta'uu fi dhaabbatichi rakkoolee garaagaraa keessa jiraachuu qorateera. Dhaabbanni tajaajila lammummaa fi immigireeshinii rakkoolee akka dhaabbataatti isa mudataa jiru keessaa bahuuf hojii riifoormii eegala cimsee itti fufuu akka qabu kan akeekkachiise manni marichaa. Keessattuu komii lammiilee biyyattii kan tajaajila dhaabbatichaa irratti qaban furuuf hojii riifoormii eegale bifa ariitii qabuun hojiitti deeggaruu akka qabu manni maree bakka bu'oota uummataatti koreen dhaabbii dhimmoota qunnamtii alaa fi nageenyaa akeekkachiiseera. Hojimaata dhaabbatichaa fooyyessuu fi humna namaa dhaabbatichaa cimsuudhaan komiiwwan lammiilee biyyattii irraa ka'aa jiran furuuf dhaabbatichaaf hojii hunda dursu ta'uu kan yaadachiisan walitti qabaan korichaa Dr. Diimaa Nagahoo. Kanaafis hojiiwwan riifoormii dhaabbatichaa keessatti eegalaman cimsanii itti fufsiisuun murteessaa ta'uu dubbataniiru. Iddoo hojii hawaasa tajaajiluuf mijataa ta'e uumuu fi hojimaata badaa ta'aniif malaammaltummaan to'achuu hojii ijoo hoggansa jijjiiramaa eeggamu ta'uu himanii Itoophiyaan daangaa biyyoota ollaa waliin qabdu sirnaan to'achuuf qaamolee dhimmi ilaalu hunda waliin qindoominaan akka hojjettus kaasaniiru.
Dandeettii dubartootaa fi leenjii barnootaa cimsuu fi dubartoonni dhaabbaticha keessatti hojjetaa jiran tasgabbaa'anii hojii isaanii miira guutuu ta'aniin akka raawwataniif tarkaanfiiwwan dhaabbatichi fudhate jajjabeessaa yoo ta'us kana keessaas iddoo tursiisa daa'immanii dhaabbaticha keessatti qophaa'uun isa tokkodha. Hojiin akkanaa kun immoo hojjetaan tasgabbii qabuu fi yeroo dheeraaf dhaabbaticha keessatti tajaajila isaarraa eegamu miira guutuu ta'een akka bahatuuf kan isa gargaaru waan ta'eef hojii cimee itti fufu ta'uun dubbatameera. Haa ta'u malee hojiiwwan kunniin dhaabbaticha kana komii irraa akka isa hin baraarres dubbataniiru. Hooggantoonni haaraan tajaajila lammummaa fi immigireeshiniif muudaman rakkoolee walxaxaa dhaabbatichi yeroo dheeraaf keessa ture sirreessuuf sochiin isaan taasisan dinqisiifatamuu ta'uun mana marichaatti walitti qabduu itti aantu koree dhaabbii dhimmoota quunnamtii alaa fi nageenya Dr. Fatihaa Mahdii hojimaata ifa ta'e diriirsuun namoonni rakkoo qaban akka ifatti taasifaman teeknooloojii gargaaramuun hojimaataawwan badaa fi malaammaltummaa to'achuu fi komii lammiilee biyyattii dhaabbaticha irratti kaasaa jiran bifa dhaabbii qabuun furuuf hojii manaa akka ta'u himaniiru. Lammiileen Itoophiyaa osoo yeroo barbaadanitti paaspoortii argachuu kan danda'an ta'eeti sababni isaan karaa seeraan alaatiin maallaqa guddaa kaffalanii paaspoortii baafachuudhaaf dameewwanii fi bakka adda addaatti deeman hin jiru kan jedhan Dr. Fatihaan dhaabbatichi deebii gaafii kana argachuudhaaf keessoo isaa sirriitti qorachuu akka qabanus akeekkachiisa kennaniiru. Miseensonni koree dhaabbii dhimmoota alaa fi nageenyaa kanneen biroos komiiwwan lammiileen biyyattii tajaajila dhaabbatichaatiin wal qabatee kaasaa jiran hatattamaan akka furamu keessattuu lammiileen tajaajila paaspoortii barbaadan karaa seeraan alaa osoo hin taane karaa seeraatiin akka fudhataniif kenna tajaajila fooyyessuu akka qabu baay'ina hojjettoota gahumsaa fi amala gaarii qaban dabaluu akka qabu yaadachiisaniiru. Lammiileen biyya alaa gara Itoophiyaatti dhufanis hojiiwwan misooma lammiileen Itoophiyaa keessaa hojjechuu danda'an irratti bobba'uudhaan lammiilee biyya keessaa irratti dhiibbaa akka hin uumnee fi lammiilee biyyoota alaa heeyyama jireenya biyyattii hin qabne sirnaan to'achuuf hojiin to'annoo naannolee daangaa biyyattii irratti taasifamu cimuu akka qabus yaadachiisaniiru. Keessattuu dhimmoota dhaabbatichi riiformiidhaan furuuf jiruu fi hawaasni sirriitti hin hubanne kanneen akka hawaasaaf dhiyootti iddoowwan garaagaraatti dameewwan tajaajilli paaspoortii itti kennaman banamanii waan jiraniif hawaasni iddooma jirutti tajaajila kana akka argatuuf hojiin hubannoo uumuu bal'inaan hojjetamu yoo ta'u dhimma kanarratti hojii guddaa hojjechuuf dhaabbilee miidiyaa garaagaraa waliin waliigalteen uumamee jira jedhan. Tajaajilli lammummaa fi immigireeshinii Itoophiyaa magaalaa Finfinnee qofa keessatti dameewwan 4 banuudhaan itti fufiinsaan maamiltoota fooyyessuuf kan socho'aa jiru yommuu ta'u Finfinneedhaan alatti kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti immoo waliigalaan dameewwan 10 akka banaman qaqqabummaan fooyyessuuf yaalaa jiraachuu himaniiru. Walumaa galatti fooyya'insa sharafa mallaqa biyyattiin taasifamee wal qabatee dhaabbilee mootummaa daballii kanfaltii tajaajilaa taasisan keessaa isa tokko kan ta'e dhaabbatichi kun akka dhaabbata uummataa tokkootti daballii tajaajila taasifamu kamiifuu kan dandeettii uummataa madaalu akkasumas immoo iftoomina akka qabaatu hojii hubannoo uumuu bal'inaan hojjetamuu qaba jedhan. Itoophiyaan meeshaa waraanaa gara Jubbaalaanditti feete jechuun Soomaaliyaan himata dhiyeessite. Yeroo wal dhibdeen mootummaa federaalaa Soomaaliyaa fi Jubbaalaandi gidduutti hammaate kanatti Itoophiyaan gara Jubbaalaanditti meeshaa waraanaa ergiteerti jechuun mootummaan Somaalee himate. Torbaanota darban xayyaaronni 2 meeshaa waraanaa seeraan alaa fe'anii magaalaa guddoo Jubbaalaand Kismaayyoo seenaniiru jechuun mootummaan Somaaliyaa dubbii kana himeera. Ibsa ministeera odeeffannoo Somaaliyaa baaseen xiyyaaronni kunneen pirezidaantii ittaanaa duraanii Jubbaalaand Mahamud Said Aadamii fi eegduu isaanii fe'anii gara Itoophiyaatti imalaniiru jedhama. Naannoo Jubbaalaand dhimma filannoo wal qabatee mootummaa federaalaa Somaaliyaa waliin madda siyaasaa fi nageenyaa keessa jirti. Erga qaamoleen lamaan ajaja hidhaa walirratti baasanii booda hariiroo mootummaa federaalaa Somaaliyaa waliin qabus addaan kutuu beeksifteerti. Soomaaliyaan torbaan darbe gaafa jimaataa Itoophiyaan Jubbaalaand keessumaa naannawa Geedoo keessatti walitti bu'iinsa sabaa kaasuuf socho'aa jiraattu jechuun dubbii kana kaasaniiru. Ibsi dilbata darbe bahee wanta adeemaa jiru Itoophiyaan qaamolee hidhatan deeggaruun naannawa Geedoo to'achuuf qaama taasistuudha jechuun dubbatte. Mootummaan Soomaaliyaa bulchiinsa Jubbaalaand keessa sochiin Itoophiyaan taasiftu seera idil-addunyaa kan cabsu akkasumas birmadummaa fi tasgabbii Soomaaliyaaf yaaddoodha jechuun himateera. Mootummaan Somaaliyaa himannaa akkanaa Itoophiyaa irratti yoo dhiyeessu kan jalqabaati miti. Kana duras Itoophiyaan hidhattoota naannoo Puuntland, Gaalmudugii fi Hirshaballee keessatti socho'aniif meeshaa waraanaa fi leenjii kennaa jirti jechuun irra deddeebiin himataa turuun waan yaadatamudha. Ibsi gaafa dilbata darbee bahee garuu wantoonni Itoophiyaan waggaa tokko darbe keessatti raawwatte daangaa babal'ifannaa bu'uura kan godhatedha jechuun maqaballeessii kennaniiru. Ibsa mootummaa Somaaliyaa Itoophiyaa irratti himatetti Itoophiyaan badii biraa kan raawwattu yoo ta'e ofirraa ittisuuf tarkaanfitti akka seenus akeekkachiisa kenneera.
Akkasumas faallaa mootummaa Somaaliyaa namoota mootummaa Itoophiyaaf tumsa kennan irrattis tarkaanfii biraa akka fudhachiisu akeekkachiisa dabaleera. Itoophiyaan waggoota dura waliigaltee ulaa galaanaa argachuuf dandeessisu kan biyya walaabattee ofiin waamtu Somaalilaand wajjin erga walii mallatteessitee muddamni biyyoota lamaan gidduutti hammaateera. Itoophiyaan waliigaltee kanaaf akka deebiitti Somaalilaandiif beekamtii biyyaa kan kennitudha. Somaalilaand qaama kiyya kan jettu Soomaaliyaan immoo waliigalteen kun birmadummaa biyyaa kan sarbu jechuun cimsitee balaaleffatti. Booda kan ammoo mootummaan Jubbaalaand waliin Itoophiyaan hariiroo qabdii meeshaas dhiyeessaafii jirti jechuun himata itti fuftiirti. Dhimmuma kana waliigaltee ulaa galaanaan walqabatee Soomaaliyaan loltoonni Itoophiyaa Al-Shabaab loluuf Soomaaliyaatti ergama haaraa gamtaa Afrikaan ala akka ta'an ibsuun isaanii waan yaadatamudha. Itoophiyaan waggootaaf sababa tasgabbii Soomaaliyaa eeguutiin dhiiga ilmaan ishee gabbaraa turtus deebii kanaaf galata osoo hin taane himatatu dhihaate. Kufaatiin Bashiir al-Assad seenaa carra qabeessa jedhan Pireezidaantii Baayiden Ameerikaan gareewwan Siiriyaa keessa socho'an waliin hariiroo akka qabaattus beeksisaniiru. Baayiden akka jedhanitti uummata Sooriyaa carraan haaraan banamuus argameera jedhan. Pireezidaantiin Sooriyaa Bashiir al-Assad aangoo gadhiisanii erga baqatanii booda kaleessa galgala yeroo jalqabaaf miidiyaatti mul'atuun isaanii beekameera. Baayiden ibsa kennaniin kufuun Pireezidaantii Bashiir al-Assad carraa seena qabeessa jechuun Raashiyaa, Iraan, Hizbollaanis ta'ee isaan irraa sirna baraaruu hin dandeenyedha jedhan. Baayiden haasaa isaanii keessatti dabaluudhaan tarkaanfii Ameerikaan itti aansee Siiriyaa keessatti fudhattus ibsaniiru. Ameerikaan gareewwan Siiriyaa keessa jiru hunda waliinis akka haasoftuu dhimma kanarratti kaasaniiru. Pireezidaanti Joo Baayiden haasaa isaanii keessatti itti dabaluudhaan Raashiyaa, Iraanii fi Hizbollaa yoo gara aangootti dhufan ni laaffisu. Kunis kufaatii Bashiir al-Assad bu'uura kan ta'e yoo ta'u injifannoo mootummaa Assad kuffisuu ofitti fudhachuuf yaalu taasisaniiru. Daandiin filannee madaallii humna baha giddugaleessaa jijjiireera jechuun Pireezidaanti Baayiden akka waan ofii godhanitti himaniiru. Ajajaan raayyaa ittisa biyyaa Siiriyaa mootummaan Bashiir al-Assad waggoota 24f ture xumuramuu isaa hooggantoota waraana biyyattiif beeksisuun isaa ni beekama. Waggoota 24f Siiriyaa bulchaa kan turan Pireezidaanti Bashiir al-Assad barii xiyyaara yaabbachuun gara bakka hin beekamneetti baqatanii turanillee boodarra garuu Mooskoo akka gahan maddeen oduu Raashiyaa gabaasaniiru. Gareen finciltoota Hayaat Tahrir al-Shaam kan Idlib keessa socho'an ba'ee guyyoota muraasa darbe keessa waraana Assad haleeluun magaalota ijoo Aleppoo, Hamaa fi Homs to'ataniiru. Aangoo abbaa isaa irraa dhaalanii waggoota dheeraaf Pireezidaantii Sooriyaa ta'uun bulchaa kan turan Bashiir al-Assad erga finciltootaan aangoo irraa kaafamanii eessa akka jiru gaafii hedduu tureera. Amma garuu Assadii fi maatii isaanii Raashiyaa Mooskoo dhaquun kooluu galtummaa argachuu dhaabbileen oduu Raashiyaa maddeen Kireemlii wabeeffachuun gabaasaniiru. Gabaasa TV mootummaa Raashiyaa gabaasu hordofee gaafii erga humnoonni finciltoota Damaasqoo to'atanii booda Pireezidaantiin duraanii Sooriyaa kun eessa akka jiran ilaalchisee tilmaama kaa'ee turetti waan xumura godhe fakkaata. Kana dura ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Assad pireezidaantummaa gadhiisuuf murteessee aangoo karaa nagaa akka dabarsuuf qajeelfama kenneera jechuun beeksisee turuun ni yaadatama. Buufata waraana ijoo lama Sooriyaa keessaa kan qabdu Raashiyaan michuu cimtuu Assad yoo taatu, Assad aangoo irraa akka turuuf waraana waggoota 13f Sooriyaa keessa ture keessaa seenaa tureen ni beekama. Ta'us garuu Raashiyaan michoota isee ijoo biroo Iraanii fi Hizbollaa Libaanos waraana keessa jiru hordofee yaada tasgabbaa'een haleellaa finciltoota Sooriyaa kanaan mootummaan Assad akka hin kufne dhorkuu hin dandeenye. Gareen finciltootaa kun adeemsa isaa itti fufuun magaalaa guddoo Sooriyaa Damaasqoo sirna Assad jalaa bilisoomsee bilisa baasuu kaleessa beeksiseetiin jira. Kana hordofuun mootummaan abbaa irree abbaa fi ilmaan gara waggaa 53 ture akka xumuramuu himama. Kanumaan walqabatee lammiileen Siiriyaa sababa rakkoo siyaasaaf badii tokko malee hidhamaa turan yoo gadi dhiifaman, kanneen biyyarraa bahanii biyya nyaaphaa keessa jiraatan ammoo gara biyya isaaniitti deebi'aa jiraachuun himama. Tiraamp daa'imman US'tti dhalataniif seera battalummaatti lammummaa US kennu dhorkuuf dhaadatan. Pireezidaantii US ta'uun kan filataman Doonaald Tiraamp namoota Ameerikaa keessatti dhalataniif battala lammummaa biyyattii argachuu seera hayyamu ni dhorkina jechuun dhaadatan. Mormii filannoo US 2021 keessatti kanneen hirmaataniif guyyaa jalqabaa aangoo qabatan akka dhiifama godhanis dubbataniiru. Turtii miidiyaa NBC waliin taasisaniin dhimma baqattootaa, anniisaa fi diinagdee irratti ajajoota olaanaa baay'ee daddabarsuuf akka yaadan himaniiru. Gama kaaniin namoota ijoollummaan gara US dhufanii ragaa hin qabne gargaaruuf Dimookiraatota waliin akka hojjetan dubbataniiru. Akka isaan jedhanitti Joo Baayiden akka qorataman yoo gochuu baatanis namoonni seera mormii Kaapitool Hiil qorataman hidhuu yookaan hidhamuu akka qaban jechuun dubbataniiru. Tiraamp filannoo bara 2020 erga mo'aman booda deeggartoonni isaanii filannoo waliin dhaheera jechuun hokkora kaasaniiru.
Yeroo masaraa mootummaa US White House'tti seenan Yukureen deeggarsa xiqqoo akka argachuu dandeetti jechuun dubbataniiru. Seerri Birthright Citizenship jechuunis lammummaa dhalootaan kennamu namoonni lammummaan isaanii maalis ta'u US keessa yoo dhalatan kallattiin lammummaa US argatan ni eeyyama. Kana maatiin isaanii lammii biyya biraas yoo ta'u yookaan bakka biraa dhalatanis kan argatudha jechuun ni beekama. Seerri kun heera US keessatti kan ta'ee fi namni hunduu United States keessatti yoo dhalate lammiilee United States kan ta'udha. Trump garuu seera kana dhorkuuf akka socho'an turtii NBC waliin taasisaniin dubbataniiru. Gama kaaniin akkuma duula filannoo irratti taasisaa turaniin baqattoota ragaa jireenyaa hin qabne biyyaa akka baasanis waadaa isaanii haaromsaniiru. Maatii addaan baasuu hin barbaadu kan jedhan Trump karaan tokkichi maatii adda hin baasne hunda isaanii bakka tokkotti deebisuudha jechuunis dhaadannoo isaanii keessatti mirkaneessaniiru. Ministeerri haqaa pirezidaantii Kooriyaa Kibbaa irratti uggura imala biyya alaa kaa'e. Kooriyaa Kibbaa kaleessa pirezidaantii Yoon Suk Yool irratti uggura imala biyya alaa kaa'uun ishee beeksifte. Ministeerri haqaa biyyattii uggura kana Yoon irratti kaa'uu boodkaastiin biyyattii beeksiseera. Gaafii uggura imala kanaa kan dhiyaate waajjira qorannoo malaammaltummaa qondaaltota ol'aanootti yoo ta'u, Yoon gantummaa fincila aangoon seeraan ala fayyadamuu kan jedhamu irratti qoratamaa jira. Erga miseensonni mana maree harka caalaan labsii seera waraanaa isaa torbaan darbee dadee booda amanamummaan isaa gadi bu'eera. Meeshaalee barbaachisoo ta'an mirkaneessuun biyyattii gadhiisuu danda'u jechuun yaada dabalatee gama bal'aa irratti hundeessaa jiraachuu seerri biyyattii beeksiseera. Qondaalli poolisii tokko akka jedhanitti aangaan filannoo hunda gamaa akka jiran pirezidaanticha gaafii keessa galchuu fi to'annoo jala oolchuus ni mala jedhaniiru. Qorannoo kanaaf yoo xiqqaate namoota 11 poolisiin adda baase yoo ta'u ministeera ittisaa duraanii Kim Yong Hun, ministeera biyya keessaa duraanii Lee Sang-min fi hoogganaa olaanaa raayyaa ittisa biyyaa Jeneraal Park An-suu kan keessatti hammataman ta'uu dubbateera. Hoogganaan Kooriyaa Kibbaa biyya bulchaa jiru paartii uummataa yoo labsiin seera waraanaa kaafame irraa bu'aa dhufu xiqqeessuuf dhaadachuun sirna dafee bahuu isaatiin uummanni harka caalaan aangoo gadhiisuu akka qabu irratti waliigalaa jiraachuu himaniiru. Hoogganaa paartii kanaa Hong Dong-hoonii fi ministeerri muummee Han Dok yeroo kanatti pirezidaantii biyyattii waldhabdee keessa jiran aangoo gadhiisuu isaanii dura dhimmoota keessoo fi biyya alaa irratti hirmaataniiru jechuun shakkii qabanis ibsaniiru. Haa ta'u malee gareen mormitootaa paartii Dimokiraatawaatiin durfamu Yoon gantummaa fi sarbama seeraa biroo raawwachuu fi dhiisuu isaa qorachuuf wixinee gorsaa adda addaa dhiheesseetiin jira. Kabajamtoota hordoftoota Qaroo Miidiyaa like, share, subscribe gochuun yaada keessan karaa koomentiin nu biraan gahuun dagatina. Oduun guyyaa har'aatiif isiniif qopheeffanne kan hanga ammaatti dhageeffattanii oduu biraatiin hanga walitti deebinutti waan nu dhageeffattaniif galatooma.